Qabattee wanna guddaa nama godhuu dandeettuudhaati. Osoo sammuu qabaatte, dhugaan sin jedha. Ebaluun arrabsamuu qabu, ebaluun arrabsamuu qaba jettee as gubbaa baatee wacuu dhiisiti. This is too weak. Ati nama guddaadha. Ati daa'ima miti. Jarri jibbiinsa isaanii maalirra akka ta'e haalaan beektaati. Rakkoon isaanii Oromoo fi Oromummaadha malee nama dhuunfaa miti yookaan kutaa Oromoo keessa tokkoo miti. Siyyuu sin fedhan si wajjin taa'anii yeroo Kanaaf akkamitti akka daa'imaa taata, Daalacha? Nu sitti himuu qabna kana. Ayyee, walii galle isin jedhe bar. Edannoo ila laal haagana haasofnu edannoo ta'uu irraa qabnu. Amma dhagaye, amma walii galleemi, walii arrabsinu jenneemi. Ijoollee dhuunfaan arrabsitu ofirraa dhoofta. Uummata takka naan godhina. Akka fedhe godhi. Ani I'm being honest, by the way. Amma reefu karaatti na qabde malee ani wanti ni waa'ee siyaasa nu barbaachisaa miti. Oromummaa keenyatu riskiidha yeroo amma. Oromoo ta'uun risk keessa jirra nuti akka Oromootitti. Waa'ee siyaasaa yeroo itti dubbannu miti. Garuu immoo akkuma siyaasattuu isin jechuu barbaadeen ani. Amma naa galee Namicha saaqaa kiyya. halkaniif guyyaa arrabsi. An dhimma koo miti, akka kootti Saaqa nama ana tokko arraba nama arraba tokko dalaga arrabsi. dalagaa dhabee nama arrabsu. Nama Oromoo garuu jechuudha. Oromoo akka sabaatti arrabsuun haa dhaabbatudha malee. Harka meeqa? Yaa Oromoo, wanta finne irratti hin deebiina. Saaka, saaka irra deebiina. Geessine. Daale, waltaanemi bala geessine dhaabadha amma kanarra. Addaam, isa dhagaa, isa dhagaa. Takka qaaxxanii dhumatti. Maa irra deddeebaa Oromoo, Oromoo, Oromoo? Kalas waltaane dhume. Isin Oromummaa namaan Thank kennan you. namarraa fuudhuu hin dandeettan. Duraan isin himee bar. Abiyyiin kabajaa, marroo keessan isinii kabaja. Alla gahe. Ma dhageeffadhu, Abiyyi bee Oromoon osoo hin jiraanne Abiyyi dhufuu hin danda'u bar, Daalacha. Sifaa tokkoffaan ka Abiyyi arrabsaa oolu arrabsuu hin dandeettan. አብይ እናቱን ልብ ያለት ምን አባቱ ያመጣል? አብይ ወር Marroon እናቱን ልብ ያለት ምን waan አባቱ አብይት ያመጣል? አብይ አብይ ከየቱም ዳለቻ ምንድነው ችግር? ዮሚ አብይ እንደገሩ ገልተ Kuma. ዮሚን አብይን Kuma. እንደገሩ ገልተ ዳለቻ። Ayyoo haati አያገባም ሲንገልቱ። Kuma, dhaabadhu mee, kuma dhaabadhu. Ila Yaa Daalacha. አብይ ከጀት ዮሚ አብይ Eega keessa taanaan dhaga'e. እናንተ አሁን የፓርቲ ችግር ነው ያለባቸው። አያ የምትደግ የማንም ችግር የለብን። እንደ ጌታ አብይ Rakkoo paartii hin qabnu. አብይ አብይ መሰረት Rakkoo paartii keessa hin jirru nu. Rakkoo paartii hin qabnu nuti. waan kumaan jedharu dhagaattaa maal jedhaar maa arrabsita? Abiyyi maa arrabsita? rakkoo Kuma. paartiin qabnu አብይ Kuma አብይ dhaabadhu. ዮሚ Hin አብይ arrabsin Abiyyillee. ገልታል። Mirga kiyya yoo haadha deeggaruu jalqabe maa arrabsitaan? Oromoo miti inni. Ani jedhu Oromummaa isaa Haa ta'u, amma waan shufuroo kan inni natti fidin abbo. Hacaaluu zaqazzaqee, zaqazzaqee, Jawaarin zaqazzaqee, abbaa fedhe zaqazzaqee. Nan gaafatin kaa ana, nan gaafatin kaa ana, maaltu na gahe? Situ karaa banaa Daalacha. Baaqii arrabsin, baaqii arrabsin. Ila Maal gaafa? Akkas taanaan, Daalacha, anan nan gaafatin ka jettu yoo ta'e, ijoollee kana wajjin lammata isaan olin si arginaan wallahi nama siin godhu, diina Oromoo ta'e akkas taanaan. Isaan tokko siin haasa'u. Osmi Amma bira dabarsan, ila amma bira dabarsan kuma Hin jiru situ Bira karaa bira banaa bira bira dabarsite. Daalacha, al tokko, al tokko, kuma. Kanaafuu ati maal godha? Ati maal godhu? Mana keessi motora kennitee bira taa'aa ture. Akka si dhagaame. Ani moderator hin qabu mana kiyya. Moderator qaatarraa kaasee kun Ila wanna tokko na dhagaa, kuma, wanna tokko na dhagaa. Kan na dhageettan yoo ta'e, wanna tokko qofa dubbachuun barbaada. Ila guutuma guututti isin caala mana isaanii kan deemaa ture ana. Amma qoy. Dhaga'i, dhaga'i, Daalacha, dhaga'i, na ficcisiisi, dhaga'i. Guutuma guututti isin caala mana isaanii ka deemaa ture ana, kan isaan wajjin waliigalu ana ture isin caala. Garuu erga morma muranii jibbinsa uummata Oromoodhaaf qaban ifuma ifatti hagam akka nu tuffatan, hagam akka nu tuffatan ijaan erga nu agarsiisan booda, jara tana nama godhee waan hin laalleefi waliigaltees wal haasayuus waanuma ta'e haa ta'u, jara akkana wajjin dhaabadhee hin beeku, hin dhaabadhus. Yoo isin uummata Oromoodhaaf kabajaa yoo qabaattan. Kuma wanti ati qabattee dhufte haqa kan kana jibbisiisuuf himi. Haacaalu footoo isaa kaatanii maaf seeggaadhaan jira. Si jibbisiisuu miti, dhaggeeffadhu, Oromummaa. Oromoon na jaalatte mana baatte, dhaga'i. Abbaan fedhe gurbaa kana dhaga'i. Baaqee gurbaan kun Isa beektu malee. Dhaga'i namni ati hin beekne utuu arrabse maal godhuuf taate? Namni ati hin beekne utuu arrabse maal godhuuf taate? Na himi. Daalacha waa tokko si himuu na dhagaye please. Zim ba'i. Namni ati hin beekne namni ati hin beekne utuu arrabse maal godhu? Kanaaf natu itti gaafatama. Amaarri mana ofii banattee yoo si arrabsite ana gaafattaa? Ana gaafattaa? Ila, ila, mana isaanii bananii haa arrabsan daalacha lammata garuu mana keetii dhufuu hin qaban. Ati dhugaa yoo Oromoo taate fuula kennachuus hin qabdu mana keetis dhufuu hin qaban. Amma achi ka uummata Oromoo ka arrabsan yoo ta'e. Mana ela mana kiyya. This is wrong. Ela mana kiyya Oromoo arrabsan jedhe malee mana kiyya abbaan fedhe dhufuu hin danda'an. Oromoo arrabsan Hayyee dhufanii garuu uummata Oromoo arrabsuu qabanidhe. hin danda'an. Hin danda'an. Sannatu. Amma maal sitti dhaga'ama namni amma namni si kan si wajjin hiriyaa ta'e tokko Amma garuu suuraa Hacaaluu Hundeessaa garagalchee yoo arrabse maal sitti dhaga'ama akkas nama dhalataa Oromoo tokkotti natti himi mee. Hin dhufu. Hin dhufu gurbaan sun qoy amma waa siin. This is so sad, honestly. Anamma Kuma haga ammaa dubbachuun abbo dadhabe. tapha duumeen. This is so sad. Haala siyaasii waccan. I'm gone, Masti keessa na wacaattan. Ofidhaa oladhaa. Kuma anamma waa si gaafadha. Lama. Ati ka ati amma faaraa fiddee irra keettee xaxaxaxaxaa jedhaattu kun faaraa mana ofii. Dhaga'i waa si hima iyin faaraa mana ofii banatee arrabsu bar kadhaqee kadhaqee bira dhaqee kadhatee buuseen isaan harka duraa. Ati bakka san hin turre. Atuu nadhiin amaaraa mana galfattee waliin sirbaa turte. Maal si beeku? Olaamollee olaamollee haa ta'u. Olaamollee Oromollee haa ta'u maaltu dhaga'e? Tokkoffaatu ati Oromoo gabbuustee beekaa Oromoo hayyuu Oromoo somataa gabbuustee arrabsuu dhabaattee Amaarra gabbaatee arrabsitu. Akka sooshaal miidiyaa irra dhageettii qabdu. Akka Ela anatu sooshaal siin miidiyaa sale irratti dhaga'i. Oromoof Oromoon ela Oromoon koomentiin na arrabsaattan anatu sale Oromoo waliin qabee No, naa amma warri asii koomentii arrabsitu afaan keessa waliin taa'u dubbiin sin buusee Diqaalaan asitti diqaalaan isin Haasa'u jirra. bukkootu. Dhiisi dhiisi naan Arrabaa yoo taatan arrabaa yoo taatan wal arrabsitu. Amma koomeentii koomeentii dhiisi daalacha koomeentii dhiisi wannaa nu dubbachaa jirru kana waliigaltee anaa fixannu yoo ati dhugaa Oromoo yoo taate uummata kanaaf yoo kabajaa qabaatte akka Oromummaatti nu dhagayetti addaan ba'uu qabna. Bakka tuffatamuu hin qabnu tuffatamuu hin qabnu. Abbaa kee waa dhaga'i. Ana bira Oromoo wayituu arrabsanii hin beekan. Oromoo kan arrabsan gaafa Oromoo na tuttuqxe gaafaan Oromoo arrabsu. Gaafaan Oromoo arrabsu abbaan fedhe seenee yoo na oole arrabsu arrabsaa oole. Sun dhugaa. Ennaan Oromoo arrabsu. Ishi daalacha, ishi daalacha. Malee lafichotti Namni bakka tokko jirutti tuqee ela bakka jirutti Oromoo wayituu arrabsanii. Bakka jirutti. Ati maal godhuuf Oromoo arrabsita? Qoy qoy gaafiin qaba. Ati maal godhuuf Oromoo arrabsita daalachaati? Ammallee achuma La hin ta'u kaa hin ta'u an yeroo yeroo ati arrabsitu yeroo ati arrabsitu si tuffachaa nu tuffachaa deeman malee kabajaa takkayyuu siif hin qaban kana beeku. Walii gallee beerre sab walii galle amma Wanna kana mana keetis banattee mana isaanis deemte uummata Oromoo garuu arrabsiisuu hin qabdu hin qabdu hin qabdu haga dhumaa. Arrabsiisuu qabda Can I say something? Gaaffii wayii si gaafadha daalacha. Guyyaa tokko ila dhagaye hiriyyaan keeti jookar guyyaa tokko saba isaa yeroo tiksu argitee beektaa natti himi mee. Namni tokko wal dabarsitee wal hin kennitu jarri. Wal dabarsitee wal hin kennitu. Argitee beektaa natti himi. Amma amma hiriyaa kiyya godhattanii Mee ati guyyaa Amaaraa arrabsitu jookar si bira dhufee uummata Amaaraa yeroo arrabsu argitee beektaa. Daalacha waan hin argine dhagaye mee qoy kumaa mee abbona tuuchina Maaliif gowwaa tasaa jiru dhageeffadhu. Ila daalacha gurra waan na si jechuudha. tuuchaattan qoy mee waasni jedha gurra na cinceessaattan mee laana eenyu kuma Ata amma hadha nama nama naani waa'ee jookari na himu asii ka jookari bira taa'ee gaallaa siin jedhaa oolu si bira taa'ee anaan gaalla anaan gaalla naan jedhee mee kaa jookar Guyyaa takkatti bira bira teessee laalu jirte wanni gaalla jedhee barrasu. Ana bira gaalla jedhee arrabsu bar. Situ barbaade maa Deebi'ee arrabsaa malee. siin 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 wal arrabsitani Sheer kan godhaana waamu siin. Sii si mataa kee jaasoftaa. Akkana arrabsu barbaaddee akka oromummaa kee kanatti keessa barbaaddee siyyuu ka sheer godhaana waamu. Anas soame an sheer godhee jookariin bira Sheer goote guyyaa meeqa na waamtee jirta? mana Eessa mana eessa beekaa? qoy qoy mana mana Eessa kiyyaa mana beekaan? mee wacini Eessa beekaa? wacini mee laani ila wacini ila dhagaye haati hattuu finna ofii hamatte arsiin Hattuu hattuu illee miti waan jiru sooshaal Abba waasii maa hin wacin wacin Waceef dhugaan baaftu eegi. Waceef dhugaan baaftu. Mana kan keetitti barka jookar ila. Mana kan kee dubartii Oromoo kan rabsaa ture si bira taa'ee. Guyyaa sanillee jedhe guyyaa sanillee seensis kanaan jedhe si. Si guyyaa sanillee seensisi mucaan nama nagaati naan jette ka seensi jedhe guyyaa san si. Ani maal si ani yoo nuuf wal fixaattan himaa. Seensisi mucaan kana iseen mana kiyya jenna seensisi jookar nama nagaati kanaan jedhe. Sun guyyaa biraati guyyaa gaafa akkas jedhe arrabsine. Gaafa akkas hin jedhe eela dhagaye. Gaafa akkas mee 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 rikaardiin hin jira. Gaafa akkas hin jedhe si arrabsine. Achiin duratti eela dhagaye achiin dura mana kan keetitti atillee amaara arrabsite qomaataa seetoo jedha. Inni gaalloch gaallaa seetoo cimsaachuu gamal. Anatu dhufee isin isin dhaabsisee mimaa isin lachuu maa gara kiyya fidde. Wanti na dhaabsiste hin jiru baatee lixxe malee guyyaa san. Guyyaa san baatee lixxe natu haree mana kiyya. Natu baatee. Maal hariita wal bira teettanii dhukkee walirraa kaaftanii inni amaara arrabsa ati amaara arrabsite inni Oromoo gaalla Natu baasee arrabsa. hari. Natu baasee hari. Maarreem siu manuma kan kee ol seensifte Ilaa amma amma karaa gabaabaa dhageeffadhu haalecha. Amma mana kiyya fida. Xiqqeessuu dhabaanne osoo. Eela dhagaye atillee xiqqeessaatuma baateettaa gara kiyya Namni fide mana kan namni kee yoo teettee surree itti xuroftee itti galabbatee godhatu Haacaaluu galabbatee arrabsuu hin danda'u. Dhageettee osoo nu tuffachuu dhabaanne. sadhattee Osoo nu tuffachuu dhaqee yoo na seensise nama ilaalcha gaarii nuun qabnu nuuf dhiyaasa waliif kolfinee taphannee har'a guyyaa har'aatti immoo oromummaa keenya nu Amma maal godhuuf gara kiyya Sooshaal miidiyaa. Ka wal arrabsite mana kan keetitti ka mootummaa Oromoo ka fudhatan mana Oromoo kan akka keetitti. arrabsinu. Oi ka namitti mana Nama si keetitti arrabse wallagge mana kan galabbatee keetitti. abbaa barbaade yoo Amma eela qoy amma Oromoo mi'aayu Oromoo uumaan godhu. Oromoo wanti mi'aayu hin jiraan. Oromoo wanti naa godhu hin jiru. Mana Peenii kan naan keetitti kaffalan bar kun iyyuu. martinuu katee mana kiyya. Naan kaffalan peenii daalachaana. Naa peenii naan kaffalan iyyuu. Ammallee waa Oromummaa kiyyatu na gubbee haasa'u jira malee. ammallee walii gallu wanta mara gara kiyya fidu mana kan keetii wal Naa gara kan kee fidu ana mallee balleessa badii si Walumaa nyaachaa ila walumaa nyaatanii walii haqqiftanii haatanii haqqee keessan gara kiyya fidina. Ani eenyu ila dhagee eenyuun illee shanadhu daalachaa sooshaal miidiyaa irratti abbaa barbaade illee yoo ta'an dalagee ka jiraatu eenyuun illee shanadhu iyyaan. Dhageeffan namni jiraachisu hin jiru iyyaan. Waan jiru sitti maara malee akka obboleessa kiyya ka guddaa tokko si gorsaara malee wantummaa Ammallee qabiin jiraaru kataa'ee waliin gaalla gaalla waliin jedhu si'i baranaa miti iyyuu. Dhageeffadhu kasan sullufeera bari yoo jedhallee jedhuullee dhabaadhu. Atillee sheer na godhi sheer godhuullee dhabaadhu. Ammaa achi namni tokko akka mana kan keetitti illee ta'ee Oromoon arrabsin abbaa barbaadde nama parsenaalii si arrabsuu argiteeti galabbattee saqazzaqxee ari'u arrabsuu dhiisiiti shut godhe ajjeesa abbaa barbaadde jedhu. Achiin gara kaan Oromoo akka nu jalaan xiqqeessin Oromoof jennee sooshaal miidiyaa kanarra nama Way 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 ila amma afaan kan wali qabkuma afaan kan wali qabku mucattattiin feenaan 12 12 jedhamtu tun mana jiijjii dhaqaa kana arrabsaa ba'e daalachaa jiru innaat shillabdaa ummata kan Jiijjii ummata kiyyaa wallaggaa galabbatee hudduu isaa salaam mallee ana sale innaat shillabdaa Daalacha maaliif adaba hin gootamu? Ila, ila, akka hiriyaatti si gaafachaa jirraali. Ila, nageetta daalacha. Adaba gochuudhaan. Ammas uummata hin arrabsin. Narraa Uummata hin arrabsin. Si sammuun keetiin hin dalagaa. waan jiraatu argaa ajjeefamuu qaba. Nama isin beektani bar. Nama isin Uummata hin beektani. arrabsin. Nama dhuunfaa ishee addumatti qabadhu arrabsi. Uummata hin arrabsin. Daalacha ajjeefamuu qaba. Maal ajjeesu? Oh, isin eenyu inni kana ajjeesu? Isin eenyu inni kana ajjeesu? Hin jedhini. Isin eenyu inni kana ajjeesu? Isin nama ajjeeftanii? Daalacha ajjeefamuu qaba. Anatu isin sale. Lukkuu ajjeeftan. Daalaa bal'aa. Hin dhageetta. Namni si arrabsee dhuunfatti arrabsiin arrabsuun mirga keetiin namni si Wallaggaa garuu uummata kutaadhaan addaan baasee arrabsiin nu arrabsee anas na jirta kumaadhaan isa arrabsaa jirta. Ijoollee mas keessa jirtu tana maraa arrabsaa jirta kana beek. Amma isin kabajaas taaraami. Dhufaan arrabsaara nimi koomantii cufta. Eenyulee koomentii cufnee. Diqaallan diqa maa cufta koomantii ban. Koomentii Maa haa cufta? cufamu. Nama na arrabsu arguu barbaada. I don't care. Dhufi ijoolleen as keessa jirtan hin dhageessanii. Daalacha ajjeefamuu qabnaan jette Ila uffallee hin dhageessanii ijoolleen as keessa jirtan. Muxaa wallaggaa daalacha ajjeefamuu shillif jaallu. Afaan keessan qabadhaa ta'a. Bituu danda'u warri Afaan walii qaba. warri kun abuuru naasaa kun Na dhagaye ka daalacha. Na dhagaye namaaf kabajaa qabe ati. Dhagaye hin arrabsin dhiisin. Namaaf kabajaa qabee. Addatti yoo barbaadde mana keeti banadhu yoo ishee beekte addatti mana keeti banadhu dhukkee irraa kaasi. Garuu uummata wallaggaa hin jedhinii. Labdaa abdii abdii fuquraa baalee kooseen naateen labdaa arrabaa mi kafeetan Kootu seena naatin libdaalle. Abdii gurbaa jedhan galchi. Annaatin Daalacha hin dhageetta? Ila. Fuquraa haadha raawu. Ila daalacha hin dhageetta? Naatin libdaalle. Amma walii galtee amma wal dubbachuun dhufne hin dhageetta taanaan dhagayaati namaaf kabajaa qabdu daalachaati. Aboo seera godhi adaba godhi daalacha hin dhageetta taanaan dhagaye. ስማ አብዲ የሚባል ሹጣም ኮሜንት ዝጋ አንተ ለምን ትከፍታለህ? Ijoolleen ኮሜንት ይበልጣል እናታችሁን ልብዳ ያላችሁ አደመ ጫታ እናታችሁን ልብዳ እናትን ልብዳ ኮሜንት ይበኒ ናቲ ናውን ረግጣለሁ። አንተ ፉቅራ ባሌ ሞዴሬተር ከማላ ሌሎች ሞዴሬተር እናታችሁን ልብዳ ያላችሁ ኮሜንት የምትከፍቱ ጠላቶች ናችሁ። ሴት ሴት ትላንት Ilmaan gadhee ilma saree እናትን ልብዳ አንሳ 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 ስልጣናቸውን እናታቸውን ልብዳ ያላችሁ ልብዳ እናትን ልብዳ ሹጣ Innageetta daalacha dhaabi dhaabi bakka dhaabi mana keeti deemtee arrabsuu ቤቴን ከፍቼ እናትን እበዳላለሁ። dhagahi hin dhageetta taanaan dhagahi dhagahi ana wajjin haasa'i dhiisii isaa koomeentii jala jiru kana dhiisii daalachi nama dhageettu ati namaaf kabajaan qabdu dhiisii sin jedhe dhiisi አብዲ ሙክታር እናትን ፎቶ ለያዙ እናት dhiisii sin jedhe isa waliin waliin arrabsiini dhiisii ana na jibbisiiti dubbii kana fixannee beekama. Daalacha. Daalacha. Nama dhuunfaa arrabsuun mirga keeti innis mana ofii isaa banatee arrabsuun mirga isaati. Amma achi garuu kutaa Oromoo kamiyyuu kaaftee wallaahi arrabsinaa lolli keeti waliin uummata Oromoo ila uummata Oromoo waliigalaadhaan Wasiimu Oromoo Oromoo jettee ijoollee Oromoo jedhamtu saree loowwa eeggu dhufaan arrabsaa isin as teettanii uummata Oromoo al samaachuu uumaan fidan arrabaa isaan na arrabsisaa Ande, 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 ande. Iso karaa ati dhageettu ni dhageettu. Isaam yeroo takka daale yoo yoo sanillee goote daalacha yoo sanillee goote afaan kennan ijoollee teennallee arrabsi mana kee baniiti rakkoon qabu garuu afaanuma kennan arrabsi takka jedhe lammata immoo namni biraa seeneetiin mana kee keessatti ijoollee teenna akka hin arrabsine kanuma nu አስገባው godheeti. እናቱን እበዳለታለሁ የውሻ ልጅ ኮንካፊነ ዘበኛ እናትን እናት ትበዳ ዋኛ አብዲ ሙክታር በደ Osmi koma guruppii qaban jedhe galee gurbaan inni kun guruppii qaban waan dalagaa jiran isiniifan erga bakka irraa dhiqaata. ውስጥ ያረራው Daalacha. Akka nuti wanyaan kan nu godhani jara isinii galee. Hin dhageetta. አብዲ ሙክታር እናት የምትበላው የሌለ ልጅ Daalacha. ልብዳለ Ila dhagahi dhagahi isaan akkanatti yeroo wal arrabsan argitee beektaa isaan ofii isaaniif kabajaa walii qaban. ኢሳም ኢሳም ዋረ Isaan kabajaa walii qaban isaan kunni warra isin waliin taa'ee kaleen si dhagaan jira. amma ፎቶውን የእሱን ፎቶ ይዤ ይዤ ጆከር ቤት ቁጭ ብዬ ሰድበዋለሁ። ዋን ፍድም ፊዳ Sidabo. ናረብሳ ናረብሳ አማ ናረብሳ አምባ ናረብሳ ቆይት ijoollee arsii keessa ናረብሳ Hin dhageetta. Hin arrabsinu maaliif si arrabsina? Hin dhageetta. ናረብሳ deema rakkoo Taa'i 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 niyyiin taa'i. ቁራ ባይ ውሻ ጎረጎራል Waan hiitee takka fidachuu hin dandeettu daalacha. Ati Oromummaa gadi malee Oromummaa ol ta'uu hin dandeettu. Maaliif hin dhageettu ati? Oromummaan Oromummaan akka namni akka abdii Oromummaan namni akka abdii Obbolummaatti si waliin haasa'aa jirra. Nama kabajaa qaba. Nama kabaji. Ay naarrabsaa isa kabajaan naarrabsaa isa kabajaan. Eenyullee namni jaarratti jiru iyyuu daalacha koomeentiin cufameera rabbiin sodaadhu nu dhagaye akka obboleessa keenya ka xiqqaatti. Kan si taasisaa jiru amma koomeentii cufannee jirra dhiis. Kadhachuu jira namni Oromoon si kadhachuu jirani. Dhaabadhu daalacha. Okay dhiise ayyee yoo asii bahu gurbattii mukatti naqu ayyee waan barbaadan naan jedha. Taasifamee gara ofitti deebi. An taa'ee kabajaan isin waliin nyaaqaa saree huccuu fi goroggoraa marqa marqa. Tasgabbaa'e karaa irratti baasuuf. Yookaan ifuma ifatti ani diina Oromoo caalaaluun jedhe. Yoo ani Oromoo Isin isin warra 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 tiktook mana waa kenna warra naannoo saara duraan qabadhaa achitti wal qabadhaa nama 300 yuun guutan isin Oromoo kala. Deemee hin arrabsiisu namni Oromoo ta'e. Well, Abdi mu ila dhagaye Abdi Abdi ila Abdi Muktaarin mana Amaaraa fidee አሰቅዬ 12 ቤት አሰድበዋል። ይሄ ሹጣም ጉጣም ጠፍቶ የተገኘ ቢላዋ የመሰለ Rakkoon isaanii miti ካይሮ daalacha ብሎ yoo mana isaa የጎረጎረ የሚበላ mana isaanii እናቱን እናቱን daalacha daalacha. Nu rakkoo እኔ መሰደብ አለብኝ። Maaliif nama tuffata kanatti? Dhiisi comment dhaamsine, comment dhaamsine waliin haasa'e. Isaan waliinis ila foonuma keeti. Foon isaa ciccitu, foon isaa quraanaa nyaatu, eessa isa beekana quraa baalee. Daalacha. Foon keeti dhaga'i. Foon ta'ini dhaga'i. Isaan keeti. Namni isaan caala kasiif kala. Jira bara. As teettanii na waccan deeggartoonni jiijii kiyyaa, ilmaan saree, ilmaan harree, Abdii Muktaar fayyadanii kana saree konkaa biyya Kaayiroo taa'ee tafa ofii gara goraa akka quraati qudaa ofii nyaatu fa'a dhufaa asitti innaati libda innaati na badaa laalloo naa gabaa የስልባ ያለው Daalacha. kaamaarri Nama ila kaamaarri si arrabsu caalaa si arrabsaa Dhaga'i daalacha. saaminillee kumaanillee si wal arrabsinaa dayaan mara keessanuu min daamataan arrabaa Anamma jechuun laata. bukkeen marsina arrabsitu ilmaa haadha. Nama dhageeffatu. Guddaa Nama dhageeffatu. guddaa guddaa. Daalacha. Na salphaadha bar. Yoo akka arrabsuu danda'u haalaan ol beeynami. Hin goota taanaan arraba godhu. Hin baay'isin. Of hin jajin. Isaam arrabaa bar wanti dhufu jiru iyyuu bar ijoolleen na arrabsaat an taa'ee ilaaluu hin danda'u. Daalacha. Kuma Daalacha. Ila laal. Hizbi yeroo takka dubbadha. Nama haasee nama amaniillee namallee amansiisuu danda'u. Akka nama xiqqaa yoo namni nu dhiisi jedhee asii si bira ta'ee yoo si wajjin haasee jedhe daalachaa nuti. Ammaal godhe way didee way Asuman didee nurra asuman nurra deebitee nu tuffattee deebitee numaa keenya gara gartee nu arrabsaa jiru nu haasuu ta'a daalacha. Hagar hagar jechuun. Eentu si arrabse? Eentu si Hagar arrabse? kabajaa qabnaa. Eentu si arrabse? Eentu isaamin arrabse? Isin arrabseen? Ishi dhaabadhu kan ana ana obboleessa keetii bar dhaabadhu kasiin jechuun jiru dhiisi, wanti kun nun baasuu iyyuu dhiisiin jechuun jira baraan. Nama gabbu'ee arrabsu waliin gabbuutee yoo arrabsitee jette gabbuuta daalachaa dhiisii. Okay. Nun baasuu iyyuu No, daalacha. anama gurbaa kanatti arrabse. Dhagaye Arrabsaa anama. dhaabadhu social media live maal seeniin bakka torbee kan live maal seenii yoo rabbi sodaatee. Abdii namni akka dhagaye garuu waa sima namni akka Abdii Muktaarin arrabsu dhaltuun. Daalacha ishee dhiisi. Ilalaan yoo kan nu kabajitu yoo kan firummaa walitti qabaannee wal gorfannee wal jalaa dhageeffannu. Hin dhageetta daalacha, nu dhageetta taanaan dhagaye. Akka sabatti ka abdii dubbii abdii sin fixanna. Dhiisi foon keeti. Fagoo irraa dhufne innis. Namni Oromoo caala kasiif kala'u hin jiru. Hin dhageetta taanaan dhagaye. Waan ta'e hin baay'isin daalacha. Qoy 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 sima as gabbaa. Hin galu dhiisi. Hin galu. Hin galu. Maal godhu seen nu Hin galu. Nagaa buusuuf barkaasii haasa'u jiru. Nagaa harkaa miti daalacha. Nu nagaa buusuuf haasa'u jira daalacha. Oromummaa keenya akka saalfannu nun godhina. Jarri nu gammaddee nu nurra viidiyoo dalagdee bizinesa nun dalagachuu jirani daalacha. Sa'aatii kana sa'aatii uummata keenyaa sagalee itti taanu. Maqaa nu hin nyaatin. Sa'aatii oromummaa keenyaan tokko taanutti. Social media irra gabbuunee beekaa keenyaa fayyuu keenya mataa gabbuunee yoo arrabsineen hagam si dhagaamasi. Eenyuuf social media kanarra iyyaa baate? Eenyuuf social media irra jira wal nyaataa baate? Kanaafuu sima kanaafuu tiksee marti dhufaan arrabsuu qabdi. Daalacha dhagaye, isaan dhagaye, isaan dhagaye. Maa bakka kennitaaf yoo isaa arrabsitu maa bakka kennitee arrabsitaa dhiisuu qabda daalacha. Nama beekamu gurbaan kun nama ila ammallee gurbaan kun nama beekamu dhagaye kuma nama beekamu nama beekamu maal itti maal maal itti dhaabachuu danda'u. Bareeda bareeda qoy maal itti himta maal itti himta daalacha Dhaabadhu arrabsu. Jennaan dhaabadhu jenna soda soda sodaa osoo hin taane kabajaa walirraa qabnu dhaabadhu siin jedhaarra. Isaanillee dhaabadhu jenna yoo nagaa. Ani si dhagaye bar ani si dhagaye. Oromoon wal ajjeestee. Isin dhagaye dhagaye isin dhagaye isin dhagaye no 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 isin dhagaye akka nama gootummaa qabu ol ol na seensisaa hidhaa ture ol seensisaanii wal arrabsine adda yaanee ani. No, arrabatti amanin, arrabatti amanin. Arrabni eenyuun illee hin Oi, kabachiisu, eenyuun daalacha. illee hin Beekumsa koo qoy arrabni beekumsa hin gaafatu bar. Waan akkasirra hin gaafatu arrabni. Wanna salphaadha bar. Ila an taa'ee sin jagasaara kan arrabsaaru nama biraati bar. Si arrabsutti hin jiran amma dhiisanii daalacha. Commentiin cufameera, nutu haasa'u jira. Yoo kan nu dhageettu akka obboleeyyan keessatti callisee dhiisii. Hayyee ammallee ila ammallee ammallee bakka an jiru tachi hin cufuuy. Eenyu sodaatu? Live seeni live Takkitti takkittiin ilmaan Oromoo takkittiin dhuftee commentiin na arrabsitu. Barbaaddan isaamillee kumaalillee na arrabsaa. Anillee sin arrabsa. Maal Ismail Ismail asirraa haasofna dhageeffadhu daalacha. Yaaki wannan taane hin dubbatin daalacha. Wannan taane hin dubbatin. Takka haasofna daalacha. Ijoolleen Oromoo Arrabni beekumsaa miti. TikTokii kana fayyadamtan nama dhibba እኔ መሰደብ አለብኝ እንዴ? ሳ ምንድን ነው Dhageeffadhu nama መሰደብ takka አለብኝ? haasoo dhageeffadhu. Maanne saddabe eenyu si arrabse? Gurbaa si arrabseen arrabsiteen bakka hingaa. Haga ammaa hingaa arrabsiteen. Kana booda immoo nu wajjin mari'adhu. Dubbii kana haa fixannu sin jechaa jirra akka obbolummaatti. Maal inni of maal of tultan? Nu dhageette dhaga'i. Haa dhaabatanii. Haa dhaabatanii narraa. Yoo narraa wanti ani isaan arrabsuu hin jiru yoo na arrabsan. Yoo na arrabsan an taa'ee arraba namaan dhugu. Abbaa fedhe waan ta'an. Siin arrabsan isaan dhiisaniidha nama. Ilaa Mee amma achi gaafiin kan si kan si gaafannu maal akka ta'e beektaa? Oromummaadhaaf yookaan Oromoodhaaf ila kan gaafii mata akka si gaafadheen ta'uu barbaada ila amma ila sa'a 24 si waliin wacuun barbaadu hin dhageetta go daalacha. ahead, go ahead, go ahead. Si dhagaa, go ahead. Ila dhugaatii uummata Oromoodhaaf kabajaa yoo qabaatte sabni kiyya anaaf qaaliidha ka jettu yoo ta'e sabni keetii saba biraarraa akka caalu yoo ofitti amante ati sabboonummaa yoo qabaatte saba keetii hin arrabsiisin kutaan kutaan addaan baafte kutaa kamiyyuu hin arrabsin Hayyee kan nu dhageettu yoo ta'e. kutaa uummata Nama dhuunfaa ila nama dhuunfaa kan sitti ga'e nama kamiyyuu haa ta'u feetu sa'a 24 muka itti naqi hudduu isatti nun ga'u nama dhuunfaa garuu wannoo dubbii dhuunfaa keessan gara gandatti hin fidinaa gara gandatti hin fidinaa gurbattatti amma koomantii harka gurbattii fuquraa baalee tana Jordan irraa qabee haga baaleetii hudduu siisala yoo asii bahe kanatti nyaadhaatti dhugaa hin dhiisuun. Ila baalee miti Dhaltuu akkasiin arrabsu. gurbaan baalee miti gurbaan arsii nageetta Arsii illee yoo ta'e hin dhiisuun naatu ni badaallata. Mee arsii baheeti arsii arrabsita. Oromummaa caalaallee kan waliin qabdu arsummaadha. Gara jechuun arsummaadha kan gadi deebinee hamma keessaan dhufnee hagana walitti haasofsiisu jira. Namni tokko osoo waan biraa irmijaa biraa sirra fudhachuu yaalii godhee jedhee namaaf Ismaa'eel boruu kana asitti social media kanarratti illee bahee haasa'uu danda'a. Dhageeffadhu. Boruu wanti sirra Yaa kidaalacha dhageetta wallaahi ila ila wanna tokko dhageetta otoo ati dhugaa Oromoodhaaf quuqama yoo qabaatte dhugaatu ati dhugaa akka namatti oduu sammuu qabaatte jara morma nu muranii nu agarsiisan kana waliin teettee ummata Oromoodhaan arrabsiin jettuun Wallaggaadhaan arrabsiin jettuun ijoolleen mormu isaan jalaa kutame keessa tokko ilma Harargeeti. Kan du'e kan kan mormi isaa kan murame Oromummaa isaatiin malee gandaanii miti. Anatu morma mure moree amma gara kiyya fidattan isin amma Hin dhageettan taan dhaga'i kaa dhaga'i yoo dandeette saba keeti kabachiisi malee saba keetiin tuffachiisin. Atan akka atamma akkummaa asitti qaattu bara abbaa gadaa taatee akka nama Amaara waliin jetteen qaatni xiqqaa qaattaa baratu. Hin dhageettan dhaabeen jira isaan waliin dhaabeen jiran. Daalacha, this is a serious. An dhaabeen jira. Guyyaa tokko ila guyyaa tokkos akka uummata Oromoo arrabsan ila takkayyuu carraa takka isaaniif kennadheen beekuan na beeytaa kana. It's a serious issue. Dubbiitti qoosnu dubbiitti Commentiin dubara maal godhuu danda'a commentii? Daalachaatu mana isatu Ani mana. hin banne. Kanaafuu wanna kana dhaabi yoo kan dhageettu yoo ta'e dhaabi wanna akkanaa kana dhaabii dhaabi sin jenna akka oromummaatti akka obbolummaatti si gaafannee jirra. Namni arraba dhadhabu hin jiru. Arraba ila nageessa nama tokko malaan na beekami. Amma Arraba nama dhiiru caalaa beekuudhaan arraba qaba. Maal siin jedhaa jira daalacha Abiyyis ta'e Jawaaris ta'e Jaalmaroonis ta'e Oromummaa gadi malee Oromummaa ol ta'uu hin danda'anis siin jedhaa jira bara. Yes. Ati ummata Oromoof dalayda moo ummata Oromootu siif caala moo namuma dhuunfaa Abiyyitu siif caala natti himime. Oo, uummanni Oromoo Jaalmaaro tokkichaan madaalama. Maanno Jaalmaaro eessa isa beekta? Akkas sin hin jenne akkasii miti. Hayyee fakkeenya ka Abiy haa dhiisuti fakkeenya ka Abiy haa dhiisuti ummata Oromootu siif caala moo ila Dhiifne. ka ummata Oromootu siif caala moo Jaalmaroo addumatti siif caala. Uummata Oromoof Jaalmaaroo maaltu ga'e? Jaalmaaroo jechuun ABO'n paartii, OPDO'n paartii, Bilxiginnaan paartii, paartii. Jaalmaaroon gaafa arrafamu akka paartiitti arrafamaara. Ila jarri nama dhuunfaadha jarri nama dhuunfaadha ila dhageeka daalacha. Agale, ila Abiyyoo arrafamu akka paartiitti arrafamaara. Atammu utuu arrafamte akka dhuunfaatti arrafamaara. Anuu akka dhuunfaatti arrafamaara. Akkasin jedhu bar warruma mana banatee Abiyyiin saree godhaa oolu Abiyyiin Amaara. Eentu isin Amaarummaa Abiyyiin akka nama biyya bulchaa jirutti, akka Oromoo tokkootitti kabajuu ni qabdanii, bakka dhiisaa. Jarri walaa loltu. Jaalmaaroon yoo humna qabaate beeta mangistii jedhan. Gubbaa kana gabbaatanii Abiyyiin arrabsu, Jawaarin arrabsu, Arsii arrabsu, achi ja'an booda deebitanii, "Oo, nu Arsii arrabsineeyyu, nu akkana Abiyyiin callaa goone, akkana goone." Arsii ka arrabsu eenyu? Isin uummata akka isinitti dhaga'amu bara. An Arsummaa keessa nu bara xiinxaluu qabaa bara. Mara keessa. Xiinxaluu qabna. Atumtu maal jechaa turte amma? Namni kamiyyuu Oromummaa kana namaaf kennu hin jiru, kan namarra fudhachuu hin jiru jechaa jirtaami. Dhugaa. Xiinxalutti jira. Baay'ee Arsummaallee kan namaaf kennu, kan namarra fudhatu hin jiru ka. Garuu warra jira anaanu Gondare naan jettanii, yooma Gondare ta'ee dhukkee isinirraa kaase maal fiddan? Eenyu akkasii? Ta'ika ta'e kottu. Akkas tanaa silaa gaariidha. Si'a takka hubannee ati ani Gondareedha jettee ifuma ifatti baatee otoo akka diinatti silaalle silaa gaariidha. Naa gale, Gondare na godhuu dandeettanii isin. Eentu isin Oromummaa naa kenna? Nobody will Eenyu do that. Gondaree kasin godhe? Namni tokko, namni tokko, even Gondareen tokko iyyuu jechuudha.